yakkamaa fi shakkamaan badiinarra muree dhiifama na gaafachiisuu hin danda'u. Ifiifuu barbaadamaa jirta waan ta'eef. Yaa. Isin galee? Ifiifuu barbaadamaa jirta. Eessa dhaabbattee anarra badii murta? Sani bar. Hai. Yoo hin boochisne yoo ani gaafa tokko imimmaana dhufe obboleessa dhabuu kiyya jeetiin imimmaana dhufe booye osoon obboleessa dhiiraa wayii guddaa tokko qabaadhe miidiyaa kanarratti ni qaba obboleeyyan baay'ee qaba garuu ani miidiyaa kanarratti dhufe akkanaaf jecha namaa walaluun barbaadu osoon obboleessa qabaadhe namni dhiirti tun natti roorristu jee gaaf tokko imimmaana irraa buute ni yaadadha. Sana achisti yaa rabbi yaaboo na dhiisaa bakka dhiifame isin gaafadha jee booye hin beeku. Hin beeku. Dhiifama bakka na dhiisaa yaabutti haa jiraadhu jireenya kiyya jee booye hin beeku. Ani ijjaal saxamani nama jaayida seenee fiigee utaalee seenee gubadhee duumane nama arrabaaf jecha harka kannatu miti aan. በጣም እልህኛ ሴት ነኝ። ኦኬ ደርሳ አነመ ደርሳፍ ሞ ሱብሃንአላህ ቦ namni nama dhiifama gaafatu jira jechuudha. Yaa. Innaa gawwummaati bargaayis dhaggeeffadha. Innaa gawwummaa anamma kana promotion hojjechuu barbaadu. Innaa gawwummaa bakka jechuudha. Nama akkamii wallaahi wabillahi maqaa harargeetu balleessaa jirta miidiyaa kanarratti. Maakii harargeetu uffattee ettaniimi namni qixa kiyya harargeetiyya jaalatuuf kabajuun jiru. Osoon dhaggeeffadha. Osoon kabajuu jaalachuu baadhee. Adabni kiyyaa'u ganda kiyya kabachiisa jechuudha. Soo beektan. Sinigalee ragicee sinagraachuu jechuudha. Yaa. Osoo naan biyya galee uummanni harargee matarratti naan deema laalkatti matarratti warra miidiyaa sirraa iyyitu kanan baanu. Yaa maakiitii maal sii goona maal sii ta'a naan jaan kootu galimee jaala nuti qabnu si garsiisna naan jaan hawaasni kiyya kabiyyee jiru wallaahi wabillahi dhugaan isinitti hima. Obboleetii yegizee akka waabitu deemtu akkatti deemanii jecha obboleetii maakii jaaniini. Obboleessa maakii jaaniini jechuudha. Wallaahi dhugaan isinitti hima. Silaa ani uummanni hawaasni kiyyana kabajuu baatee na jaalatuu baatee anuu isaan jaalatuu baadhee abbaa manaa kiyya soddaa keenya jaanii akkasi kabajanii akkasitti makiinaan as godhanii hin deemanii ture jechuudha. Maaliif waan an kabajaa qabuuf dhugaan isinitti himaa qabadha. Ani kibir silaalany ነው. ክብር ባይኖረኝ ኖሮ ኢሳውን ከበጀኒ አናውን ከበጀን ቱሬ ገሩ ኢሳን ከበጀዋን ኢሳን ቀቡ ኡመተ ጃለላ ዋን ታን ጀጁ ኢሲን ተቆፋ ኢሲን ሐረርጌ አረብሲሱ ጅሩ ሚዲያ ከነ ጉባት ኢሰኒ ዲራን ዳላዳን ሚዲያ ጉባ ጎሱማ ፊ ገንዱማ ነማ አረብሱ መሌ ማል ደለይደን አስረት ኢሰኒ ረጉዷን ከሰን ዱጓን ኢስኒቲማ ቀበዳ ረጉዷን መስረት ሆለይም ቢያረባቱን ስነገሌ ሰሙን ቀብኔቱን ረጉዷን ኢሲላላሜ arraba qof isin harargeen jaalattu isin harargee jaalachuun ganama agalgala gosummaa faarsuudha akkasi gosummaa gosa himachuudha harargee jaalachuu jechuun gosti tiyyatana kotta wali qabama naaduula jechuudha namni kamuu gosa ni qaba by the way namni kamuu namni hundi ni qaba bar isin galee harargee jaalachuuni anamma warra sammuu ijoollee harargee sammuu qabdu wajjin haasawaa jira warra sammuu qabnee miti beekadha ijoollee harargee tan gandummaan qabne ta akkatiyyaa ta sammuun isii kutaa 11 ijaaramteen baana beekadhaan jazbawwan maqaa harargee balleessaa jiru kanan baanuwan dhaggeeffadha uummata kiyya hawaasa kiyya ani kabajaa guddaa isiniif qaba garuu wanni hubachuu qabdan tokko namni tokko harargee jaalachuun dirqama harargee jaalachuun kiyya gosummaa faarsuudha. Gandummaa faarsuudha. Harargee king jechuudha. Harargeen kutaa hunda caalti. Kutaan biraa akkasii, kutaan sun akkasii, kutaan kun akkasii jaani kutaa biraa arrabsuudha. Harargee jaalachuu jechuun. Dhaggeeffadha. Miis harargee ta'uu qabduu ana isinii galee. Dhugaan isinitti himu. Kutaa Oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan. Okay? Kutaa Oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan. Akka jaarraa abbaa gadaa fatteechu kutaa takka osoo hin ta'in kutaa 11 jaalachuudhaan kabajuudhaan kanas jaalachuudhaan sanis jaalachuudhaan kanas jaalachuudhaan kan deemaa jirtu ana maakiidha. Yaa tanaman arrabsine jechuudha tanamaa wajjin ta gosummaa takka gosti tiyya tana jetteen been isin bar diaspora irraa dhaggeeffadha
xiqqaarraa guddoorraa jechuudha Ameerikaa Kaanaadaa teessanii guruppii ijaarratanii goosummaadhaan ijoollee walitti ijaarratanii gizee ficciistan isin keessan seenuun isin hin ji'an ani isin hin beekuun isin hin ji'e sababa san ati Harargee jibbitaan aan jettan dhugaan isinitti hima jechuudha jaalattanis jibba abbaan dhugaan na jaalattan namni dhugaa jaalattan na jaalattan namni dhugaan jaalanne moo nan jaalatina wallahi wabilan rabbi qabadhee isin hojii dhaabbadhee falma jechuudha rabbi qabadhee namni tokko nan deeggarina namni tokko illee deeggarsa nama tokkoon barbaadu waggaa dila kanarra duulamu kana arrabsamu waan biraatiif miti goosummaa keessa seenu bakka hin seenu wal dirqamaa miti barkun Ameerikaa teessee gizee goosummaadhaan hawaasa walitti jaartu okay hawaasa walitti jaartanii miidiyaa kana gubbarratti goostii yaa king bar gosaan bar geemii anqa gosaan taphatanii jechuudha goosummaa miidiyaa kana gubbarratti anqa geemii taphatanii leenci kan namu gosa gale duraan leenci gizee namaa kan nameeyu tokko haakas gandummaa beekun jiru jechuudha gandummaan jaaraniiti Harargee tana qoshorombot godhan jechuudha isini galee dhugaa walii himna jechuudha yoo Harargee gaddeebine Harargeen akka duutu ikoonomiidhaan akka bakka guddinaan waa hundaan akka duutu ha godhe hoolayyi as gubbarra fiiduu kana jechuudha akka tokkoomtee ummataa wajjin dhaabban ikoonomiidhaan hayyummaa waa hundaan akka guddanne ka godhu jiru asirratti baanii tokko bakka isin akkas isin kutaasan jala fiidi kutaa abbaa fedhe jala haa fiigu anqan ganda kiyya narrabsiisnetti anqan gandi kiyya akkasiit akkanaat jee hin xuunetti bikka fedhe deemee abbaan fedhe firoomu abbaan fedhe hojii deemu mirgan qaba jechuudha kuni Harargee keessa hin turre jechuudha okay Harargee keessa abbaan fedhe hojii nyaatee ka fedhe ka waliin nyaatee ciiseetu waliin jiraanna kan nuti beekna jechuudha goosummaa fi gandummaa namni akka adda hiramu ka godhe mee dhaggeeffadhaa waan biraa dhiisaati kutaa biraa miidiyaa kanarratti amma kutaa 11tu jira amma kara Salaalee yoo deemnu ta'e kara Wallaggaa yoo deemnu ta'e hin beeknu gosa isaanii dhiini wayyoo gannaqame goostii isaas wali baatee maallaqa buustee akka kafaltuuf yoo fuudhe waan takka gootee fi akka gadhaabduuf malee goosummaan itti leellifame ilmaan abbaa tokko itti ficcisiisuuf miti jechuudha yaa nama isinii mee dhabdan anaa isinii hima jechuudha minim Allahan bicha nama fara humaa na goosuu dandeessanii waan takka na goonus dandeessa haqa nama qabateetu if dura deema jechuudha haqaan hin deema gizee hedduu ka ficcisiisu isinuma jechuudha ijoollee abbaa tokko ijoolluma Harargee uummatanaa'u diina wali gootan jechuudha asirratti hoolayyiin jimaa akaafuudhaaf karaa Harargee seenteetuni karaa dhuftee hin beekamne ijoolluma abbaa tokko gosaan wal nyaachistee kakaayiroo kana keessatti sababa gosaatiin ableedhaan garaan dirameetu jira wallahi nama feemasii wahii jechuudha maqaa yaamuun barbaadu ni beeytanillee warri gosummaa jaartan ni beeytan sababa gosummaadhaan wallalaniiti ablee garaa kaanii ablee garaa wallahi ilmaan abbaa tokkooti isin ijaabi ijoollee biyya takka bakka ijoolluma lama Harargee lama jechuudha garaa wal ka ablee ni beeytan ijoollee kaayiroo jirtan feemasii miskiinticha jechuudha miskiinticha uumaan beeyne garaa keessanii ablee akkasitti garaa fuutan jechuudha yaa kun hundiyu maal rakkoo qaba mee takkooma Harargee jibbiti kajettaniif waan gosummaa hin faarsineef waan gandummaa hin qabneef waan biraati miti namni akka kiyyatti Harargee jaalatullee inumaa waan jiru jechuudha isin galee yallam orjinaal Harargee katabaara ani nani garuu faarsuudhaan osoo hin ta'in hojiidhaan jechuudha hojjadheetiin yoo mana barumsaa jaarus ta'e isin galee yoo waa godhus ta'e dalagee hojjadheetiin maqaa biyya kiyyaa ol kaasa malee gosa faarsee ganda faarseetii miti kan maqaa kiyyaa yaamu maqaa gandaa yaamu jechuudha yaa namni feemasa gaafate ganda ofiitiif waa gadhaabee biyya ofiitiif waa gadhaabee
dura bikkatti dhalate waa godheeti sanboota Oromiyaa godhee sanboota Itoophiyaa godha jechuu akkasi haasawaanii miti hojiidhaan hojjetan namni biizinasa gooteeti maallaqa ganneexeeti qubii seentee yoo dhabdee jechuu invest argatan hagarii namatti asxarraa unji loltii asirraa gandummaa faarteeti miti dirqamaati namni tokko wallaggaa arrabsu isinigale Harargee jaalatu jechuun wallaggaa arrabsu Arsii arrabsu shawaa arrabsu walloo arrabsu miti waliin jiraachuudha Harargee jaalachuu jechuun nuti kabeeynu Harargee san beeyna nuti jechuun Harargee san beeyna nuti sani malee kabeen ummanni lafa jiru hawaasni bal'aa hawaasni keenya ummatni Harargee kan lafa jiru waan isin itti jirtan kana miidiyaa irratti malee lafatti namni waliin nyaatee waliin dhugee jiraata jechuudha. Tokko ha gosaaf jee lafatti waltumu wallahi Oromiyaa keessa namni takka waltumu hin jiru gosaaf jee gandaaf jee jechuudha. Kutaan Oromoo kutaa kudha tokko waliin jaalatee waliin jiraata. Oromiyaa kutaa kudha tokko keessatti tokko ha gandaaf jee ati ganda kana abbayi biyya tanaa jee hin jiru. Hundi jechuudha waliin jiraatee jiraata. Garuu miidiyaa kanarratti ha jiru jechuudha. dhugaa walitti ani maanninam haqaaf namadu jaalatuni liqimsita dhiistummoo mataan naanneeffatteeti maakii jechaa deemte jechuudha. Sinigale maqaa Harargee kaballeessaa jiru Harargee tuffatiste wallahi wabillahi yoo Harargee maqaa maakiitiin kabajamte malee maqaa maakiitiin hin tuffatamtu. Yoo maqaa keessan maqaa gandummaa fi gosummaan asirra wal geessanii nama arrabsitanii fi nama abaartaniin ijoollee Harargee jedhame malee maqaa kiyyaan ganda osoo hin ta'in namni takka maqaa kiyyaan hin tuffatamu namni takka waan gandaa miti dhugaan isinitti hima jechuudha. Maaliif gaafan dubbadhu gaafan hojjedhus itti yaadeetiin hojjedha. Maaliif rabbiitu na guddisee nama afoo na kaayee rabbiitu na guddisee fuuldura namaa na baasee waan ta'eef jechuudha. Isinii galee dhugaa walitti himna. Yoo barbaaddan laal an dhugaan isinitti miti warreettan nama dhugaa dubbatudha. Waajala seentanii maakii kuffisna hamaa koo hamataa koo jee Oromoon isinii waan fedhees ta'u jechuu nama isinirraa dhalatan waan fedhees ta'u baalagees ta'u jazbaas ta'u jechuu isinii garuu isin irra guddaan keessan amma uummata hawaasa kiyya bal'aa Harargeetii miti kaninaan jechaa jiru kabaja qaba uummanni kiyya Harargee baalagee dayyuustoota asirratti maqaa Harargeetiin uummata saba guddaa uummata guddaa maqaa xiqqeessaa jirtuun jechaa jira hubadhaa isinii uummata asirratti walitti qabame qooshaa qumburree haati abaartee biyyaa baaste jechuudha. Waan takka gochuu hin dandeessanaan iyyitan malee isin maqaa Harargee balleessaa jirtan Harargeen akka namaa waliin hin jiraanne godhaa jirtan maqaa Harargee gabbuusaa jirtan akka Harargeen nama arrabsitu bakka arraba qofaan beesisaa jirtan jechuudha. Harargeen arjaa Harargeen hojjettuu Harargeen nama hojjetu jechuudha. Nama gabbu'ee hojjetee jiraatu jechuudha Harargee jechuudha. Nama arrabsuudhaan fammasuu miti Harargeen. Isinii galee isin maqaa balleessaa jirtan waan ta'eef likki keessan isinitti hima jechuudha. Feetu jaalattaa feetu jibbita. Ani orjinaal yoo karaa Harargee deebine jechuudha. Orjinaala intala Harargeeti orjinaala jechuudha. Fedhu Arsiin himadha, fedhu Walloon himadha, fedhu Baaleen himadha, fedhu Shawaan himadha. Abbaan tokko maa himattanaan jechuu hin danda'u. Isinii miti ijoolleen si koomandoo maaliif Arsii himattanaan jechuu hin dandeessu. Ijoolleen Salaalee maaliif Salaalee himatte maaliif Shawaa himattanaan jechuu hin dandeessu. Unkwaan isinii miti isiniin jechaa jira bara. Arra yoon fedhe lafaa kee Wallaggaa himachuu danda'a jechuudha. Wallaggaa himachuu danda'an intala Oromoo kutaa kudha takkaatti irraan marsee kan hin barbaade bikka naatee ciisa deemee jechuudha. Namni tokko ati maa himattanaan jechuu hin danda'u. As nagiraachuu jechuudha. Bikkan barbaade. Yoo barbaade Oromoo irraa bahee jechuun shinaashaa yoon himadhe namni waa'ee kanaa galchuu hin jiru. Yoo rakkoon keessan waan biraa ta'e malee isinii galee rakkoon keessan waan biraa yoo taate malee waan barbaade ta'uu danda'an as biratti. Unkwaan ganda fedheetti maraxadhee galuu miti. Namni amantii ofiituu ni jijjiira bara yoo isaa namni tokko hin dhibuun jechuudha. Bikkan barbaade filadhee yoon barbaade arra lafaa kee ani intala Booranaati ani Booranaa jechuu danda'a. Maannam silanee ayin malakkatoo mannaatee raasu maaliif himattee naan jechuu hin dandeessu. Natti tolee madhee mirgan qaba. Okay? Na furadhaa yoon jees mirgan qabaan. Maannam silanee ayin malakkatoo. Okay? Asirratti iluu himadhu rakkoon qabu hin dhufa kutaa kudha tokko amma
kuta barbaadeen dhufa amma irreecharratti dhufa kara salaalee tana dhufeen fedhellee kara wallaggaatiin dhufa bikkan barbaade jechuudha. Shoomamee jiraadha kabajamee waan ta'eef namni na shakkulleen hin jiru maaliif jennaan ani nama badaas miti nama ganda waliin nyaachisus miti nama hai abo nuti bari yoo barbaanne yoo barbaachisaa ta'e bar nuti Boorana keessatti mana jaarannee jiraachuu dandeenya bar Harargee irraa baanee jechuudha. Singalee si komandoo keessa deemuu dandeenya bar Walloo keessa seenuu danda'a maal abbaa keetiif fidda na caala ummata Wallootiif qabsooytee taati na caala ummata Wallootiif sagalee taateeti kana asitti dhuftee na arrabstuuf maasrajjaaf marrajaa Facebook irra jira bar challenge qarshi takka geessisee waan danda'u hawaasa kiyyaaf guyyaa sadii riba dhabee jechuu kan hin gargaarsee bar ummata kiyya bal'aa osoo amma waa taanilee aanata fiidee sagalee taatu jechuu na caala ummata Harargeetiif sagalee taateeti na caala moo rabbii sodaadhuti osoo meeqa dhakaanatti darbanii aanaan ganda kanatti aanaat as keessaa bahee jeetiin bar ummata kiyya gargaarsisee bar osoo iyyitanii jechuu osoo iyyitanii isiin hin gargaarsitu jettaniitiin ummata kiyya akkasitti bira dhaabbadhee gargaarse bar osoo jibbeensa qabaadhe maasaniin godhu bar osoo jibbeensa Harargee qabaadhe waliin fixu bar anqa maallaqa isii nyaattee jettanii ustaaza gizee 3-4 deebistanii ragaa isinii fidee lakkii kunoo ragaanatti erganii ja'anitti. Eenyu kan maallaqa gargaarsisee maallaqa manni murate isin garsiisee maakii malee eenyu jirame maallaqa manni kiyya murate kanaa je'ee namni gargaarsi akka nyaadha namillee isin godhe maakiidha. Dhugaa hin barbaadda waan ta'eef maallaqa manni kiyya qarshii 10 murate dooraala jee fudhadhee silaachumaa cal jechuun hin danda'a ture bar ayyaachuu yesoo haqqa silammaal fallee 10 shii beetee qorraxaaf biyyee akkasitti risiitee maxxansee isin garsiise jechuu miidiyaa kanarratti deebisanii irdaataan ustaaza baran geenya gizee jettan ustaaza gizee lama warra addaa'uch gizee 3 ustaaza finnee bar gizee 3 bar gaafa gargaarsi guuramee raayyaa abbaa mancatti kanname raayyaa abbaa mancaa gizee 3 dhufee maglacaa kan nu arkitee sababa xiqqaataa ijoollee Harargee maqaa Harargee balleessuun asirratti wal geesseetuma maquma Harargee tana Hararguma tana wallaahi uummanni kun eessaa akka dhufeen beeku maquma Harargee kana jibbisiisuuf asi dhufanii ustaaza ofii namni gizee 3 akkamitti deebisa gizee 4 live irra dhufee yaa uummata na bira gahee jira kunoo gargaarsi keessan jee mee wallaahi jibdee jaa ustaaza gizee meeqa fidne guys raayyaa abbaa mancaa gaafa kan namu raayyaa abbaa mancaa gizee 3 as fidanii mee ragaa nu garsiisanii jaanin hin jaan bar argitanii nama ofiitiif nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne hooleyyii Harargee keessaa baate tana malee tabaraatu jira itti isinii idee iyyaa ooltaniiti guyyaa guutuudha mee naa himaame rabbii sodaadhaati mee nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne hooleyyii tana malee tabaraatu jira. Hooleyyii ganamaa galgala maalumaaf guddattee nama afoo mul'attii gab kuffisneeti ciqaa argitan gosa keessa galchine cuquun buccuu keessa galchine jeetuma fiigu isaan malee harkitanii feemasii fuudhanii jechuu amma duras eenyu mu'aazilee akkasii salphisan eenyu salphise isaanuma ijoolluma hooleyyii tan mu'aazuma Facebook irratti kabajaa guddaa qabu mucaa xiqqishaa hin beeytanii mu'aaz murti guutoo eenyu akkas godhe isaanuma bar nama biraatii miti bar feemasii ofii fuudhanii gadalii wayii fuudhanii makiinaa jala fuudhanii makorbaasa jala fuudhanii gadalii keessa fuudhanii siree jala oowwisan aboo maaluma wallaahi wabillahi dhugaa dubbadheen doobar wallaahi hunattaa ganaagirra የመሸብኝ ልደርጄ ቃልቺ ሙአዝ akkasi Suudi Arabiyaa yaamanii jechuudha. Hooleyyii Harargee keessaa baasee barnu xiqqeessaa jiranii barnu xiqqeessaa jirtii bar ummanni keenya hayyoonni keenya Harargee sheekonni keenya ummata keenya kabajaa guddaa qabdan ijoolleen tun maqaa Harargee balleessiteeti dhaabbadhaa jaanii wallaahi dhaabbadhaadhaa jaati dhugaa itti himaa wallaahi dhugaa itti himuu qabdan. Harargeen hayyuu meeqa qabdi beekaa meeqa qabdi barataa meeqa qabdi akka waan ofii Harargee bulchanitti bar miidiyaa kanarra fiigan bar hayyuu meeqaa jira barataa meeqaa jira miidiyaa kanarra Facebook kanarra meeqaa jira wallaahi wabillahi kayoo gargaarsaa ummata ofii dooraala kumaa malee hin gargaarre ijoollee Harargee kabajaa qabdu meeqaa jira boo
ديوسني أنا